Ashama harka fuune dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya, biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu natti hundaa'uudhaan waan kanaan dura isin dhageessine gaggabaabsinee irra deebinee ilaalla. Waan immoo amma ammaatti isin dhageessine gurra isin buufnaa jechuudha. Oduu kana yookaan immoo sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi an Bafqaaduu Morodaati. Ammatti dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtanu isin affeera. Oduu biyya keessaa ijoo kan ta'an maaltu jira, maaltu dubbatamaa jira, maaltu dhaga'amaa jira, maaltu argamaa jira waan jedhu irratti immoo Magarsaan waan walitti funaanii waan walitti coreessinii qaba. Gara Magarsaattan isin deebisa. Tole Bafqaaduu gaariidha. Oduun ammaan tana yeroo jijjiirama waan ta'eef waa hedduutu mul'achaa jira biyya keessatti. Irra guddaa akkuma ammaan dura godhaa turretti dagabaasaa turretti irra guddaa yaaddoon namaa waan nagayaa taatiif jafara nagayaa irratti fuuleeffannaa hedduu naannoo Oromiyaatti hedduu rakkoo nagayaa qaba. Haaluma kana wal qabatee egaa Oromiyaa keessaa lixa Oromiyaatiitu rakkoo adda addaatti ammaan tana rakkoodhaaf saaxilamee jira. Akkuma ammaan dura beekamutti akkuma ammaan dura gabaasaa turretti naannoo lixa Oromiyaadha. Haala naannoo sanii tasgabbeessuudhaa fi rakkoo naannoo Benishaangul Gumuzii fi bulchiinsa Oromiyaa jidduu jirtu illee sirreessuudhaaf komaan poostiin naannoo sanitti akka bobba'ee himamaati ture. Gara biraatiin komaan poostiin dhiyootni kana ibsa baasaniin akkuma gabaafnetti naannoo bulchiinsa Oromiyaa keessaa namoota hedduu qaqqabuudhaatu himamaa jira. Osoo akka haalli kun jiru guyyaa har'aa aanaa Horoo Limmutti hidhattoonni mootummaa bulchiinsa Benishaangul Gumuzirraa bulchiinsa Oromiyaa seenuudhaan namoota irratti dhukaasa bananii nama hedduu baqachiisanii jiran jireenyarraa dhukaasa saniin nama tokko lubbuunsa akka ajjeefametti gabaafamaa jiru miidiyaa gubbatti. Haala kanaan wal qabatee maasiin yeroo uummanni baqatu dheessu beeyladoota uummata garaagaraa saamuudhaan akkasuma ammallee midhaan illee gubanii akka deemanitti gabaafamaa jira. Wanni yaaddoo ta'ee jiru komaand poostiin naannoo san jiru osoo jiruutti haalli kun ta'e jedhameetti dubbatamaa jira. Haa ta'u immoo karaa bulchiinsa naannoo Oromiyaatiin miidiyaadhaaf gaaffii gaggaafatamte irratti komaand poostiin hojii isaanii sirriidhaan hojjechaa akka hin jirrettii fi saffisaan akka hin hojjetetti silaa isaan saffisaan hojii barbaachisu hojjetanii rakkoon tun furmaata argatte jechuudhaan iyyatanii akka isaanii wajjin marii godhaa jiranitti bulchoonni naannoo sanii ibsaniiti jiranii. Gara kaaniin ammoo koomishiniin poolisii Oromiyaatiis haala naannoo lixa Oromiyaa ilaalchisee rakkoolee jirtu caalaa sirreessuudhaa fi tasgabbeessuudhaaf hojii cimaa hojjechaa jira jechuudhaan koomishinii poolisii Oromiyaa koomishinar Abbabaa Laggasaa ibsa kenneeti jira. Miidiyaa irratti ibsa kenneeti jira. Haala kanaan qabeenyi uummataatii fi qabeenyi mootummaatiif akkasuma baankiin qabeenyi namootaa illee akka saamamanii fi rakkoon akka jijjiirtutti irratti himuudhaan gara biraatiin ammaas naannoo karaa gujiitti illee rakkoolee jirtu sirreessuudhaaf qophii akka irra jiranii fi namoota hanga ammaatti karaa poolisii Oromiyaatiinis namoota shakkaman jiran rakkina kana uumuudhaaf shakkaman jiran akka to'annaa jala oolchaa jiranitti himamaa jira. Walumaa galatti gaa namoonni hidhamuudhaatu miidiyaa irratti babahaa jira. Amma guyyaa har'aan kanaa Bafqaaduu miidiyaa irratti wanni haaraa taatee sooshaal miidiyaa gubbatti mul'achaa jirtu naannoo Finfinneetti miseensi adda bilisummaa Oromoodhaa Daawit Ibsaatiin hoogganamu kan ta'e kan Koroneel Gammachuu Ayyaanaa yeroo ammaan dura gaafa akka maal galchuutii fi kanaa wajjin biyya Asmaraatti waraana fudhatanii seenan waliin seenee ture. Kan ammaan tana Daawit Ibsaa fa'aa wajjin biyya deebi'ee qabamuudhaatu himamaa jira. Hagamta akka dhugaan hin beekamne egaa oduun miidiyaa irratti bahaa jirtu kanuma yoo dhugaa taatee fi kanaas egaa yeroo biraa yeroo harkanni haala itti qabamee fi wanna irra deebinee ilaallaa jechuudha. Kanumaafuu haalli jiru egaa yoo qabamuun isaa tuni sirrii taate xiqqoo yaaddoo guddoo keessa nama naquudhaan sooshaal miidiyaa irratti illee wanni kun ija gatiitiin ilaalamuu qabdi jechuudhaan dubbachaa jira jechuudha. Haala kanaan wal qabatee akkuma ringatti guyyaa roobiidhaa gabaasaa takka gabaafneetti waajjira muummee ministeeraatti dubbattuun afaanota biyya alaa adde Bilanii Siyyum akka miidiyaadhaaf ibsa kennetti haala naannoo lixa Oromiyaa irratti tarkaanfii nagaa tasgabbeessuudhaaf mootummaan fudhatteen
namoonni hedduun qabamuu fi akkasumas illee rakkoon jiraachuudhaatu gaggabaabamaa ture. San irratti hundaa'uudhaan gaazexeessitoonni gaggaafii isaan qabatan irratti yeroo san keessatti xayyaaraan naannoo sanitti xayyaaratti dhimma bahuudhaan rakkoon akka jirtuu fi akka xayyaaratti fayyadamuudhaan namoonni ajjeefaman naannoo godina qeellam wallagaatti gaafatamanii turanii keessattuu ona gidaamii jechuudha gidaamii keessatti. Haala san aadde Bilaniin Siyyum akka dhara ta'ee fi helikopteroonni naannoo san dhaquu dhugaa ta'uu himuudhaan elektiroonni immoo meeshaalee loojistiikaatii fi namoota waan wattaaddarootaa fi kanaan deemuu malee akka dhukaasa tarkaanfii dhukaasaan fudhatanitti akka dhara ta'etti miidiyaa irrattis karaa mootummaatiinis karaa miidiyaa adda addaatiin himamaa ture. Haala san irratti hundaa'uudhaan adda bilisummaa Oromoottis guyyaa kaleessa ibsa baasanii jiranii. Ibsa baasan irratti gaala hatanii guggufatanii deemuun dhokachuu hin taatu mataa jiru irratti ibsa baasanii jiranii jechuun gara akka ibsa adda bilisummaa Oromootti irraa hubannetti naannoo Wallagga ona keessatti ona gidaamii magaalaa qeellam naannoo isiitti akka helikopteraan bahanii namoonni illee akka ajjeefamanitti ragaa qabaachuu isaaniitti ibsanii jechuun haleellaa xayyaaraatti akka dhimma bahan mootummaan akka dhimma baatee lolli akka godhametti himanii ture jechuudha. Ibsa kanarratti ibsa qaceellotti ibsa irratti bal'isaniiti ibsa haalan. Gara biraatiin naannawa godinaalee Gujii keessatti haalli tasgabbaa'uu irraan kan ka'e mul'achuun tasgabbii waliigalatti illee ta'uu baattu tasgabbii mul'achuu irraan kan ka'e manneen barnootaa kan duraan yeroo dheeraadhaaf yeroo garagaraatiif cufamanii turan 33 kan ta'an akka banamanii jiranii fi akka hojiin sirnaan eegalamte haala kanarratti hundaa'uudhaan ammaasiin yuunivarsiitiin Bulee Horaadhaa tan rakkinni adda addaatiin cufamtee turte barattoonni illee hagi tokko keessaa deemanii turan ammaan tana akka tasgabbiin wantee guyyaa wiixataa dabree irraa eegalee akka hojii isaanii eegalanitti himameeti jira. Kanaas kan hime egaa pirezidaantii yuunivarsiitii Dr. Caalaa Waataatutu ibsa baaseen himamee jira miidiyaa irrattis. Kanaafuu egaa barnoonni akka eegalanitti mul'achaa jira jechuudha. Gara biraatiin Jaarmanii jechuun dhaabni biyya bulchaa jiru paartiin biyya bulchaa jirtu paartiin EPRDF jechuun Addawaawiidha. Walgahii dhiyootana guyyaa akka tokko guyyaa afuriif walgahii gaggeessitee turte. Walgahii san irratti paartiileen Addawaawii uumte afranuu walitti dhufuudhaan adda bilisummaa Tigraayii fi akkasuma ammallee ammaan tana egaa ODP ADAPaa fi akkasuma ammallee warri kibbaa walitti dhufuudhaan marii isaanii gaggeessaniiti marii isaaniitiin akka ijoo dubbiidhaa tan waa sadiif keessaa qabdu irratti mari'achuudhaan akka walii galanii akka adda ta'anii fi ijoon tunis inni jalqabaa jijjiiramni biyyattii keessatti argame waliigalaan sadarkaa maaliirra akka jiru galgaaluudhaan laaluudhaan qaceellotti keessa sossoo'uudhaan akka jijjiiraman illee itti fufuu fi itti fufuu qabu irratti marii akka bal'atti kaasanii fi akkasuma ammallee jabinaa fi laafina mul'achaa jiru akkamitti keessaa akka bahanii fi keessattuu shakkiilee dhaabota miseensota Addawaawii jechuudha dhaaba ODPtii fi ADAPaa dhaaba bulchiinsa Amaaraa akkasuma ammallee dhaaba bulchiinsa Kibbaatii fi dhaaba bulchiinsa Tigraay gidduutti shakkiilee dhufti akkamitti shakkiilee paartii Addawaawii gidduutti dhufan akkamitti sirreeffatan irrattis yaada bal'aa kaasuu isaaniitu himamaa jira. Walumaa galatti immaas egaa olaantummaan seeraa kabajamee jireenyi akka kabajamee akka jijjiiramni kun akka boodatti hin deebine akka godhamu irrattis akka irratti mari'ataniitti himamaa jechuudha. Walumaa galatti egaa kan ta'e osoo jiru gara biraatiin akkuma dheengadda gabahaa turetti haalli naannawa bulchiinsa Affaarii fi naannawa bulchiinsa Somaalee gidduutti ammallee akka barbaachisutti tasgabbii hin arganne naanni sana ammallee jeequmsa uumaatu jira. Guyyaa har'aa akka ammaan tana himanitti naannoo bulchiinsa Somaalee hidhattoonni Affaar seenuudhaan aanaa Gabeelloo jedhan seenuudhaan namoota afur ajjeesanii lama akka butanii deemanitti himama. Gara biraatiin pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Somaalee akka naannoo bulchiinsa Affaar dhaquudhaan rakkoon tun akka hiikamtutti akka qophiirra jiruu fi akka walqunnamtii cimaarra jirutu himamaa jira jechuudha. Walumaa galattuu gaafa fiqaadu haalli jiru gabaabumatti kana fakkaata. Ulfaatni Magarsa galatoomi. Obboleettii kootu al tokkottuu dubbannu
utaalloon na qabeera jedheetti himnaan maal biyya sanas utaalloon jira jettee na gaafatte. Utaalloon biyya kanatti hojjetame jedheetan deebiseefan inni biyya keenya jedhu asitti hojjetame utaalloo hamaatu nu qabee jira biyyuma guutuudha yeroo amma Ameerikaan utaalloodhaan rakkachaa jirti. Namni du'aa jira anamma ammaatti galata rabbii nagaadha garuu utaalloon na qabdeetti yoon gidduutti axxiffadhee yoon gidduutti qufa eegaa nan komatinaati. Galatoomi Magarsaa haala biyya keessa jiru keessa waan amma deemaa jiru keessa waan ijoo ta'e kaastee nutti dubbatteetta. Akkuma waliigalaatti egaa isa naannoo Oromiyaa keessatti Oromiyaa lixaa keessatti deemaa jiru kanarratti irra deddeebinee nu haasa'atuma turre biyyis kanuma irratti haasa'aa jira addunyaanis kanuma irratti haasa'aa jira. Kana jenneeti kan irra deddeebinee dubbannu wanti gidduu kana jiru maa inni isa xiyyaaraan xirreera lolaatiin boombii darbachuu yookaan immoo rasaasa dhukaasuu sanarratti ammas mootummaadhaa fi adda bilisummaa Oromoo gidduutti walamantaan hin jiru jarri lamanuu karaa adda addaatiin dubbachaa jiru adda bilisummaa Oromoo ibsa baaseera waan kanarratti ibsa mootummaan kennu irratti hundaa'ee jechuudha. Qeellam Wallaggaa keessatti haleellaan qilleensa irraa godhamee godhameera namni 7 du'eera jedhee akkuma Magarsaan sira nutti himtetti gaala hatanii dhokatanii deemuun hin danda'amu jedha mata dureen sana. Miidiyaan biyya kanaallee tokko ABC News kan jedhu waanuma sana fudhatee ibsa sanas gabaaseera. Miidiyaan addunyaa adda addaa biraas gabaasaa jiru. Akka ABC'n jedhutti yeroo ammaa addi bilisummaa Oromoo finciltoota gara 5,000 ol qabaa jedheetu gabaase ABC'n. Finciltoota miseensota waan kan walitti makeeti. Akkuma waliigalaatti egaa addi bilisummaa Oromootii fi paartiin biyya bulchaa jiru tarkaanfii fudhatamaa jiru kanarratti waliigalteen hin jiru walamantaan hin jiru. Akka amma dheengadda karaa mootummaatiin hidhattoonni kun manootan biiroo adda addaa kanaan dura kan mootummaan itti fayyadamaa ture gubaa turanii maal jechaa turanii jedhanii dubbachaa turanii viidiyoo adda addaas immoo fuuteejii adda addaas dhiyeessaa ture keessumaa televizyiiniin OBS ala biiroon wayii gubachaa jiru viidiyoo wayii dhiyeesseera. Kanaafuu warri adda bilisummaa Oromoo immoo itti qophaa'aniitu kana godhanii jarumatti gubee kana keessatti bakka ABO'n loltoota isaatti leenjisuudha gubachuu qaba jedhanii gubanii viidiyoo dhaqanii itti yaadanii gubanii viidiyoos waraabanii uummata dogoggorsuudhaaf kana godhan malee nu kanan goone jechaa fa'aa turanii komii akkanaatti walirratti dhiyaachaa tura. Amma addi bilisummaa Oromoo yaada gaarii dhiyeesseera natti fakkaata dhumarratti dhaabni sadaffaan yookaan immoo kan hin loogne waan kana dhaabbatee addaan baafachuu qabaa waan jedhu kaaseera. Mootummaanis yoo dhugaan qaba jedhe kanarraa waan sodaatu hin qabu. Qeellam Wallaggaa keessa namni hin jiraata biyyi jira namni hin somne jiru jaarsoliin biyya ijoolleewwan namni hin somne jiru. Kana dhaqanii achi keessatti namoota gaafatanii addaan baasanii dhugaa kana baasuun hin danda'ama ta'a. Mootummaanis waamicha ABO'n godhe kana keessuma qaamni sadaffaan yookaan immoo qaamni lamman keessaa adda ta'e dhaabbatee bilisa ta'e dhaabbatee waan kana addaan baasee sabatti waan dhugaa ta'e haayimu jedheera. ABO'nis kana dubbatee booddee waan booddeetti deebi'u nutti hin fakkaatu. Mootummaanis immoo kana gochuudhaaf waan isa sodaachisu wanti jiru nutti hin fakkaatu karaa kanaanii itti akkuma sanaan itti deemanii gaarii nutti fakkaatu. Karaa biraatiin egaa Beenshaangul irraa as dhufanii ajjeechaan godhamaa jiru kun ammas waan nama yaachisuudha. Achi komaandii poostiin jira jedhama. Waan kana eeguudhaaf iyyuu kan komaandii poostichi kanaan duras kan dhaabbate jarri amma hojii isaanii caalaa kan gochaa namoota nagaa qabanii hidhuu irratti kan jarri caalaa yeroo isaanii fixaa jiru fakkaata. Ittuu jarrachi jiru namni du'uun qabeenyi saamamuun midhaan gubachuun manni gubachuun kun barbaachisaa hin turre. Kanas egaa akkaataa itti ilaallu Waaqayyo beekaa. Karaa biraatiin egaa ammas sila kanatti kaastee jette Finfinnee keessatti namoonni hidhamuun Wallaggaa keessatti hidhamuun kun itti baay'atee jira. Achi gaamma immoo achi Wallaggaa keessatti
bakka waraanaati lolli nurratti labsamee jira namoonni kun lola labsanii hojjechaa jiru jedhanii yookaan deeggaraa jiru jedhanii kan namoota nagaa qabanii hidhaa turanii ammas hidhaa jiranu amma immoo Finfinnee keessa galanii hooggantootaa fi miseensota ABO illee qabaa jiru jechuudha. Kana keessaa ammas dhugaa haa ta'u baay'ee mirkaneeffachuu hin dandeenye garuu namoonni amanamanu maddilee oduu ABO'tti namoonni siqanuu akka sooshaal miidiyaa isaanii irratti barreessaa jiranuuti Koloneel Gammachuu Ayyaanaatii fi namni Fiqaaduu Raggaasaa jedhamanu lamman qabamanii hidhamuu isaanii himaa jiru. Koloneel Haayiluu Raggaasaa kanaan dura Asmaraa jiru gaafa Asmaraadha deebi'anuu Finfinnee hin gallee Maqalee keessa turan jedhanii wanti tokko tokko irratti dhiyaachaa ture. Maqalee keessa jiraachuun yakka miti. Maqaleenis biyya Itoophiyaati. Bahar Daar jiraachuu, Hawaasaa jiraachuu, Finfinnee Naqamtee jiraachuu, Maqalee jiraachuu namni tokko akka barbaade jiraachuu hin danda'a bakka isaa ta'e biyya sana keessatti kun yakka hin fakkaatu. Maqalee kan jiru immoo Hiwaati immoo miseensa Ihaadigi mootummaa biyya galchaa jiru sana keessa jiru warra jirudha. Biyya alaa miti jechuudha. Kuni waan sababa ta'eef hin beeknu. Koloneel Haayiluu Raggaasaa akkuma beekamu kanaan dura Jeneraalota fi Koloneelota mootummaa Ihaadig sana didanii ba'anii Eertiraatti galanii turanidha. Warri biraa isaan ABO keessatti hafanii warri biraa immoo walii galuu dhabaniituyyuu ba'anii dhaabbata adda addaa uummatanii turanii warri kaan nama biyyatti deebi'anii mootummaa sana keessatti taayitaa argatanii damee tasgabbiitii fi nageenyaa keessatti warri hojjetaa jiran kanaan dura warri Koloneel Haayiluudha wajjiniin addaan ba'anii Asmaraa deemanii turan keessaa kan akka Koloneel Jeneraal Kamaal Galchuufaa, Koloneel Abbabee Garasuufaa hiriyoota isaanii warra wajjiniin turanii jechuudha. Jarri kun nama mootummaa keessa galanii hidhaa kanarratti waan godhamaa jiru kana keessatti harka galfatanii adda dureedhaan iyyuu hoogganaa warra jiranidha jarri kuni. Egaa Koloneel Hayiluun jara wajjiniin turanii amma qabamanii hidhamanii jedhu kan isaan wajjiniin qabanii Fiqaaduu Raggaasaas kanaan dura sadarkaa komishineeraatti poolisii turanii Oromiyaa keessatti nama jedhamanudha. Achi keessa akka maaliif akka poolisii Oromiyaa keessa akka isaan ba'an hin beekamne ari'atamanii haa ta'u maalis haa ta'u hin beekamu garuu yeroo ammaa hojii kan biraa irratti hojii biraa argatanii nama hojjetaa turanidha jedhanii. Namni kunis nama poolisii Oromiyaa keessa hojjetaa ture akka ta'edha kan himamani. Akka waliigalaatti egaa namoonni adda addaa jiru waan mootummaan sun gochaa jiru hundumaa baga godhee ala ajjeesus yaa ajjeesu baga godhee waan jedhan namoonni jedhanu jiru kana keessaa hin qabnu. Eenyuuf iyyuu miti mootummaadhuma sanaaf iyyuu hin ta'u warra isin hin jaallanna jettanu hin dinqisiifanna jettanuuf iyyuu hin ta'u jaruma balleessaa deema waan kaleessaa irraa barachuun hin barbaachisaadha. Nama hidhuun kun qabanii hidhuun kun dhugaa fiduu hin danda'u hiikuu hin danda'u waggaa meeqa guutuu ta'eera wanti kun yaalameera karaa addaatiin godha. Yoo xinnaate warra bosona keessa hin jirre warra magaala keessa jiru kana wajjiniin taa'anii dubbachuudha malee hidhaan hiikaa hin qabu. Kanarratti itti yaaduun barbaachisaadha. Mootummaa kana waan inni gochaa jiru waan dogoggora ta'e seeruma mataa isaa inni cabsaa jiru itti dubbachuun jibba isarraa qabanu hibsuu miti. Akka inni sirraa gochuudha. Sirrummaan immoo isuma fayyada. Waan kaleessaarraa barachuu qabu. Warri caalaan achi keessa amma hidhaadhaa fi namoota dararuu kana gochaa jiran warruma kaleessa waan sana hojjetaa turedha. Hin beeku jechuudha. Gaarii miti. Mootummaa hin jaallanna yoo jenne waan gaariin nagaas tasgabbiin biyya sana keessatti dhufaa jira yoo jenne karaa lamaniiruyyuu mootummaanis waan inni godhaa jiru kan akka hin taane dubbachuun barbaachisaadha yoo biyyaaf yaadame ta'e mootummaan hin darba yoomiyyuu biyyatu hin darbu nagaan immoo hundumaaf barbaachisaadha. Kanaafuu namoota hidhuu kanarratti keessumaa immoo amma gara hooggantoota ABO kana hidhuu irratti deemuun waan lafarra jiru ittuma caalchisaa yoo deeme malee rakkinni hiikuu hin jiru. Nu ta'a nu fayyada karaa kanan nu baasa yoo jettan immoo itti deema. Isintu beeka waan isinii ta'u kanuma jechuu dandeenya. Karaa biraatiin hojii raawwachiiftuun addaa wayii gidduu kana walgahii godhee ture guyyaa 4 fi yookaan guyyaa 3 godhanii turanii isarratti waan tokko baasaniiru ibsa baasaniiru. Afaan jarri ittiin dubbatu gaasuma kanaan dura afaanuma Ihaadigeen
አቅጣጫ በማስቀመጥ ተጠናቋል jedhanii kallattii lafa kaa'uudhaan raawwateera walga'ichi waan jedhuudha kan jarri baase akka oduu dhaabbanni oduu himaa Itoophiyaa gabaasetti waan tokko achi keessa fudhannee ilaaluu hin dandeenya wanti jarri jedhe tokko keessa ጽንፈኝነትን በማክሰም jedha ዲሞክራሲያዊት ኢትዮጵያን መገንባት ጽንፈኝነት ሰጀር jedhu kana balleessuudhaan Itoophiyaa ዲሞክራታawaa taate dhaabuu qabna kana gochuudhaan egaa isa warra yaada keenyaan walii hin galle yookaan tokkummaa Itoophiyaa kanarratti hin amanne namoota yaada nurraa fagoo ta'an jechuudha jara kana balleessuu qabna yaada kana balleessuu qabna kana yoo goone malee dimokiraasii Itoophiyaa ijaaruun hin danda'amu waan jedhuudha dimokiraasii Itoophiyaa kan ijaaruun danda'amu yaada wal fakkaatu duwwaa qabaachuudhaan miti yaada tokko duwwaa qabaachuudhaan miti yaada adda addaa namoota qabatan yookaan immoo qaamota qabatan walitti fidanii yaada hunda tolerate godhee ijaaramti dimokiraasii Itoophiyaa jechuun kana dimokiraasii jechuun kana yaada jara tokko gara tokko balleessine tuyyuu dimokiraasii ijaarra jechuun waan danda'amu miti waan wal faallessu kana dubbachuun baay'ee waan nama sodaachisuudha bakkuma sanatti deebi'amaa jira ammas egaa kanuma karaa biraatiin immoo sooshaal miidiyaa kanarratti waa kaasanii dubbataniiru sooshaal miidiyaan jijjiirama kana fiixaan baasuudhaaf wanti inni gochaa jiru waan guddaadha akkuma sanaan immoo waan diiguu danda'u kana yaada biraa isa yaadni yaada gaariidha jedhame kanarraa immoo yaada gaariidha hin jedhamne yookaan immoo mootummaan akka yaada gaariitti hin fudhanne sooshaal miidiyaan deddeebisaa jira kanarratti immoo akka jarri jijjiirama kana hin gufachiifne tarkaanfiin fudhatamuu qabaa waan jedhus kana keessatti ba'eeraa jedhaga maalitti deemamaa jira akka kaleessaa ukkaamsuutti deemamaa jira feesbuukii kana fa'aa waan kana fa'aa ukkaamsuutti deemamaa jira moo yookaan immoo namoota weebsaayitii kanaan dura adda addaa baay'ee cufsiisaa turan Itoophiyaa keessatti kana hin beeku Dr. Abiyyi faan hin beeku hojii isaanii ture kuni deebisanii amma jarri kun nuuf hin ta'an nun jaallatan waa'ee keenya gaarii hin dubbatan cufamuu qabu jechuutti deemaa jiru moo maa inni waan jechuudha sooshaal miidiyaa kana to'achuu qabna tarkaanfiin fudhatamuu qaba waan jedhu koreen hojii raawwachiiftuu adda ho'ii irratti dubbatee ittiin walii galeera jedhamanii dubbachaa jiru kana Easiyaa Ethiopian News Agency irratti ibsi kun ba'ee jira akka kanatti garamitti deemaa jirra inni ilaalla kanas egaa sooshaal miidiyaa kana kamiin cufanii kamiin gadhiisuu danda'u garamitti deemaa jirudha waan jedhuusa warra cinfanyaa jedhamu kan ammoo warra kamiin balleessanii warra kamiin qabatanii Itoophiyaa dimokiraasawaa taate ijaaruudhaaf deemu waan jedhu inni ilaalla garuu yaada kamiin iyyuu balleessanii yaada nun jaallatu nuuf hin ta'u jedhan balleessanii biyya dimokiraasawaa taate ijaaruun akkamitti akka danda'amu hin beeknu nutti agarsiisaa jenna yoo karaan biraa jiraate nus hin hirmaannaa achi keessatti. Karaa biraatiin dhiifama wanti dubbatamaa jiru tokko maa inni wanti nama dhiba kanaan dura gama garsa baqattoota koolagaltoota Afrikaa keessaa yeroo amma Itoophiyaan biyya lammaffaadha lakkoofsa guddaa gara 900 nama ta'uudha kan qabdu Ugaandaatti taantee Itoophiyaan lammaffaadhaan jirti. Namoonni waggaa 20 ol mooraa baqattootaa keessa biyya sana keessa jiraatan jiru. Amma dheengadda jedhaa oduun jiru paarlamaan biyyatti labsii wayii tokko baaseera. Sana keessatti maal jedhu namni miiliyooniin baqattoonni miiliyooniin tokko Itoophiyaa keessa jiran kaampii keessaa ba'anii biyya keessatti hojii hojjechuu danda'u waan jedhu baasaniiru jedha mootummaan. Waan kanarratti nama miiliyoonii tokko kaampii keessaa baaftee kaampii 20tu jira Itoophiyaa keessa dhaqaa biyya keessatti gadi ba'atii hojii barbaadan hojjedhaa jechuudha wanti jedhamaa jiru kuni wanti kun ammam seera biyya sanaa irratti hundaa'ee jira karaa security biyya sanaatiif maaltu yaadamee jira biyya sana keessatti namoonni miiliyoonii meeqan lakkaa'aman dargaggoonni digirii isaanii qabatanii karaarra taa'u hojii hin qabanu baratanii fixanii namni
kolleejii adda addaatii ba'ee karaarra taa'aa biyya jiru keessatti hojii dhabaa biyya jiru keessatti achi immoo warra baqattoota biyya alaatti dhufanii nama miliyoonii tokko gadi ba'iitii hojii hojjedhu waan argatte hojjedhuuti jiraatu jechuun maal uumuu danda'a? Kun mataansaa ammamitti namootuma keenyayyuu ammam hojii jaraa securii gooneerra waan jedhu irratti mootummaan sun dhugaa dubbachuudhaaf ilaaluu qabarra deebi'ee hojii biyya sana keessa jiru keessa harka 30% baqattootaaf warra baqattoota biyya keenya keessa jiruuf kenninaa waan jedhutu jira. Kuni nus hundi keenyas baqataadha. Biyya namaa keessatti baqannee beeknaa. Hojii argachuun akka jiru hin beeknaa. Biyya baqatamee mooraa baqattootaa keessa jiraachuun akka inni rakkisaa ta'e hin beekna. Garuu warri biyya isaanii keessatti baqannee turre to'annaan jarri nurratti gochaa turanii kaampii keessatti akka nuti eenyee gargaaramaa akka turanii carraa hojii lammii biyya jaraa irraa lammii biyya isaanii keessaa irraa akka nu hin saammanneedhaaf. Biyyi kamiyyuu kana godha hojii isaatiif lammii isaa dursa maaliif kana gootan jennee hin komannu hin jibbinu garuu amma ta'etti lammii isaa dursuu qaba. Nama keenya hojii qabsiifnee hojii kennineefi yoo isarraa hafee hojii hoo hin barbaanna ta'e holloo barii hin barbaanna ta'e biyya alaatti galchina. Amma biyya kana keessatti wanti jiru kana biyyoota adda addaa keessatti Kaanaadaa, Awustiraaliyaa kana keessatti biyya Biriteen keessatti hojiin namoonni biyya keessaa hin hojjanne hin jira biyya sana keessatti yookaan immoo hojiin hundumtu qabameetu nama dhabu ala sana nama biyyaa galchu yookaan immoo warra baqattoota biyya jaraa sana keessa jiraniif yoo hojii kennu waan akkanarra geenyeerraa nuti. Nama miliyoonii tokko waan salphaa miti gadi baaftee gadhiisuun namoota biyya naannoo sana duwwaayyuu miti. Amma Yemeniidha, Sooriyaadha illee namni yaa'ee dhufaa jira hojii hojjechuudhaaf. Akka barbaadde biyya keessa deemiitii kaampiidhaa bahii hojii hojjedhu jechuun kuni maal fiduu danda'a? Keeniyaarraa barachuu qabna. Itti deemnee haasofna booddee waan Keeniyaarratti ta'aa jiru fuula duratti. Egaa akkuma sila kaafne waggaa 20 oli kaampii biyya sanaa keessa ta'anii baqataa ta'anii warri ta'an jiru ijoolleen achitti dhalatanii ammoo waggaa 20 ta'aniiru. Namoota akkanaatiif barumsa amma yuunivarsiitiitti mootummaan gargaaree yoo kenneef yookaan immoo gargaarsa bakka adda addaatti akka UNHCR kana fa'arraa argate barumsa akka yuunivarsiitii Itoophiyaa keessatti akka jarri baratan yoo godhe kun gargaarsa guddaadha. Bakka jiranutti garuu namni miliyooniin tokko ta'uu kaampiidhaa bahee hojii barbaadee yookaan immoo hojii irratti bobba'uu qaba wanti jedhu kuni akkaataa jarritti yaada hin beeknu garuu kun yaada gaarii ta'uu danda'a. Garuu rakkinni innis fidu immoo jiraachuun akka jiru kanas baruun barbaachisaadha natti fakkaata. Karaa biyya keessaatiin wanti ani ilaale wanta natti mul'ate kanuma. Mee karaa keetiin immoo magarsa kanarratti yaadni daddabaltu yoo jiraate yookaan immoo wanta irra darbe yoo jiraate itti deemiiti gara ollaatti immoo maaltu jira jedhu waan itti darbinaati. Tole Bafaqaaduu bal'inaan keessa baate bal'inaanii wanni inni xiqqoo irratti dabaluu barbaadu waan ati qabxee ati kaaftetan ibsaa adda bilisummaa Oromoodhaa haalaan naannoo lixaatti irratti hundaa'uudhaan baase keessattuu waa'ee xayyaaraan haleellaa sanarratti yoo gareen sadaffaadha qormaataaf kan bobba'u taate hedduu dhugaa jirtu saaxiluudhaaf hedduu hiree gaarii qaba. Keessattuu uummataa jiran labasan yeroo xayyaarri tarkaanfii akkasii fudhatu namootaa jira waan dhokataa miti gamadachuutu irraa jechuufin haalli jiru yoo qaamni sadaffaadha gabbahee akka adda bilisummaa Oromoo ibsa irratti baasanitti yoo kan hojii eegalee qormaataaf eegalu taate dhugumatti mootummaan xayyaara kana dhimma itti bahuu fi namootaa fi takka loojistiikii irratti bobbaasuu qofa irratti adda ni baati. Gara biraatiin waa'ee baqattuu ammaan tana kaafte kun ammaan tana biyya teenya keessatti ifiifuu dargaggoonni miliyoona hedduutti lakkaa'aman hojii dhabaniiti jiran. Magaaluma Finfinnee guddoo magaalaalee gurguddoo magaalaa Finfinnee Adaamaa fi Diree Dhawaa magaaluma kana kanattuu dargaggoonni naannoo baadiyyaatti irraas deemanii warri barataniis naannoo sanitti ala jiraatan san gubbaadhaan hojii guyyaa fa'aa barbaadanii jiraachuudhaaf miidiyaa irraa hubatan. Namoonni biyya dhaqanii hoggaa argan heddummina namaa magaalatti guddachuu irraan kan ka'e
inumaatu yaaddoo guddoodha jedhaniiti rakkachaa jiran. Yeroo haalli akkanaa kun uumama keessatti osoo namoota dargaggoota akkanatti waa'ee barumsaatii fi wanta irratti qophaa'ee barnoota isaa fudhatee hojiitti hin bobbahin kan osoo dila kana oomishamee lafa jiru warra kaampii takka mooraa keessatti waggaa 20 ol mooraa keessa ture waggaa 20 keessa ture miliyoona tokko biyya keessatti gadhiisuun kun gaaga'ama guddaadha fida jeetiin namatti mul'achuu qaba. Keessattuu akkuma ati jettetti osoo miliyoona tokko baasanii hojii barbaadadha injiniin irratti karaa United Nation gargaarsifachuudhaan qophiin bal'aan jiraachuu fi qabdi baqattoota kaampii kan jiran mooraa kan jiran takka akkuma jettetti waa'een barumsaa ijoolleen tun gaafa san gaafa kaampiin tun uumamtu dhalatte ammaan tana waggaa 20 jirti ijoollee yuunivarsiitii ijoollee mana barumsaa gurguddaa waan adda addaa seenuu gahee tummacha keessa. Kanaafuu karaa barumsaatiin karaa teeknikaa ittiin ogummaa harkaa barataniin waan adda addaatiin leenjiin cimaan kennamee fi gargaarsa addunyaa irraayis mootummaan gargaarsa addunyaa irraa gaafattee isaan kana karaa itti qubachiisanii fi karaa itti hojiin itti isaan tan hojii waaraan isaanii baatutti qophaa'udha. Kaampii keessatti namni kaampii keessa mooraa baqattuu keessa waggaa 20 ture haala addaatti jireenya addaa keessa dabra jechuudha. Akka namoota biraati miti. Kanaafuu yoo akkanumatti ani qophii takka malee akkanumatti jiraattota kaampii keessa jiran miliyoonatti lakkaa'aman deemaa hojii barbaadadhaa jedhaniin taate daran rakkoo guddoo fi cimina guddaa keessa biyyatti seenti rakkoo hamaa keessa seenti maaliif akka akkasitti yaadan gaa namaan galu bafqaadha. Hagalumaa irratti dabaluu barbaade. Waaqayyo beeku kana meenuma laalla kanuma wal qabatee gidduu kana biyya ollaatti darbina gaamma dhaggeeffatootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti isaatti irraan sinii darbaa torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaa fi jimaata oduuwwan saba keenyaa biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa jiran irratti hundaa'uudhaan yaada gaggabaabaa kan itti kenninudha. Amma immoo biyyoota ollaatti darbina ollaan keenya maaltu raasaa jira maaltu gammachiisaa jira maaltu gaddisiisaa jira maaltu ta'aa jira waan jedhu ilaalla. Ollaa keenya keessatti gidduu kana miidiyaaleen addunyaa caalaan kan irratti xiyyeeffatanii turanii Sudaanii fi Keeniyaadha ollaa biyya keenyaa keessa. Kun inni Sudaanii akkuma irra deddeebinee gabaasaa ture ji'a tokko ol ta'eera gaa kunoo Albashiriin taayitarraa bu'i jedhanii hiriirri godhamaa jira. Amma dheengaddaatti gara nama 24tu du'e amma kaleessa namoonni biraa itti daddabalaniiru. Dooktarri tokko du'eera rasaasaan rukutamee mucaan waggaa 14 tokkos rukutamee du'eera namni biraas du'eera jedhanii addunyaan odeessaa jira. Akka jirutti oduun jiru kana keessumaa haakimoonni waldaan haakimoota biyya Sudaanii mormii Albashir irratti ka'e kana adda dureedhaan hoogganaa jiru miseensu jara keessatti hirmaachaa jiru. Kanuma irratti namni tokko dooktarri kun ittuu hiriirarra jiru rasaasaan rukutamee du'e kan jedhamee jiru. Akkuma kanaan egaa itti fufee jira namni du'uunis itti fufaa jira hidhamuunis itti fufaa jira. Sudaanii akkuma kaleessaatti jirti har'asii bor immoo waan dhufe hin beeknu ni ilaalla. Kan biraa kan ijoo dubbii ta'ee gidduu kana jiru Keeniyaadha. Akkuma dheengadda gabaafnee Keeniyaa keessatti hoteela tokko keessatti lola uumameen boombii duwwaa miti qawweedhaanis gara namni 5 ta'an namoonni miseensa Al-Shabaab irratti hirmaatanii namni du'eera gara ammaatti gara nama 21ti kan du'e. Isa wal qabateeti gaa oduun biyya keessa oduun ollaa keessa jiru. Isa irratti gabaasni adda addaa bakka adda addaati hin ba'a. Iddoo tokko irratti kan argine gaaffiin tokko ka'ee ture gabaasa tokko irratti maaliif Al-Shabaab biyyi Sumaalee achi Jibuutiin jirti Itoophiyaan as jirti Keeniyaan as jirti maaliif Keeniyaa duwwaa irratti baay'ate tarkaanfiin Al-Shabaab biyya keessa galee fudhatu kun jedhamee yaadni tokko ka'ee ture. Duruma qabee wanti kun gaafatamaa ture namoonni tokko gaafa jiran jala Mallas Zeenaawii jiru Mallas Zeenaawii jara wajjiniin hojjetaa kanaa jedheeti warri TPLF jara wajjiniin hojjetti kanaa jedhaniitu dhufanii jira baga nutti hin dhufini amma ammaatti kun gaariidha. Garuu gaaffiidha kun maal jedhaa
Keeniyaa keessatti bara 2008 jalqabee amma 2015tti Keeniyaa keessatti balaan Alshabaabiin ga'ee 272. Al 272 balaa geessiseen bakka adda addaatti jechuudha. Itoophiyaa keessatti waggoottan kana gidduutti al 5 duwwaa bakka 5 duwwaatti. Maaliif kun ka'ee? Itoophiyaan akkuma Keeniyaa daangaa dheeraadha kan isheen Sumaaleedha wajjin hin qabdi. Jarri kun immoo Sumaaleerraa ka'anii dhufu. Maaliif Itoophiyaa hin tuqne waan jedhutu ka'ee dubbatame. Hamaan hin dubbatamne waan kanarratti wanti ka'ee dubbatame. Wattaadarrii fi loltoonnii fi poolisoonni Keeniyaa dadhaboodha. Karaa biraatiin immoo korraaptiidha. Warra horiidhaan musinnaan ni jedhamu kun achi keessatti jara keessatti waan dagaageedhaa fi akka barbaadanitti biraayibii godhanii galuu hin danda'u. Karaa kanaan Itoophiyaa keessa hin jiru. Sekuritiin Itoophiyaa karaa kanaan cimaadha. Hin galchanuu waan jedhudha kan jarri irra ga'anii. Kanas haa ta'u maalis haa ta'u garuu ammas taanaan waaqni abbaa keenya biyya keenya eegu saba keenya eegu nuuf hin hafne Alshabaabis haa dhufu hafu karaa keenyaan dhumaatuma jirra. Liyyuu poolisiin Sumaalee saba keenya irratti waggootan darban keessatti dhumiisni ni geessise. Isa Alshabaab Keeniyaa irratti geessise ol caala. Maqaadhaaf malee du'aa jira namni keenya. Egaa addunyaan Alshabaabiin waan achitti akka tokkotti ilaaluudhaaf ol kakaase malee balaa gara sanaan dhufuu fi harka biraatiin dhumaa jira namni keenya du'aa jira. Nu hin hafne jechuudha sabni keenya karaa sanaan du'aa jira. Nu akkanatti ilaalla nu hin hafne du'aa jirra. Asuma Keeniyaan du'an caala. Keeniyaan amma ol lakkoofne gara 200-300 ol ta'a. Kan keenya isaa ol ta'a. Nama kumatti lakkaa'amu namni miiliyoonatti lakkaa'amanu. Sababuma kanaan achi keessaa buqqa'aniiru sababuma kanaan wal qabateen. Kana egaa Sumaalee keessatti kan jiru karaa biraatiin maaltu jira naannoo gaanfa Afrikaa sanarratti wal biyyoonni intarastii adda addaa qaban fedhii adda addaa qaban akka jarri naannoo sana keessa socho'aa jiran bal'inaan keessumaa immoo Jibuutii bu'uura godhatanii yookaan Jibuutiirra boqotanii biyya sana keessa akka jarri deddeemaa jiran Chaayinaan, Ameerikaan, Qaataar, Arab Emirates, United, Saudi Arabiyaan, Jaappaan, Swiidin warri kun hundumtuu waan jarri gochaa jiru dubbachaa jirra gabaasamaa jira bakka adda addaatti. Akka kanaan Qaataar keessatti galteetti amma Keeniyaadhaaf deengaddaa Naayiroobiidhaaf jechuudha mootummaa Sumaaleedhaaf jechuudha mootummaa Sumaaleeti mootummaa Moqaadishootiin meeshaa waraanaa gara kan konkolaataa waraanaa 68 kenniteetti fi Qaataar jechuudha. Kun egaa maal godhaa Alshabaabiin immoo warri biraa hin deeggaru garri biraa jechuudha. Qaataar immoo jara kanaa fi meeshaa waraanaa yookaan konkolaataa waraanaa kennaafii jirti. Egaa gargaarsa karaa adda addaatiin walitti hiixatu kan dhumaa jiru kan wal fixaa jiru immoo sabuma biyya tokkooti. Saba amantii tokko qabu, saba eenyummaa tokko qabudha. Kanuma deddeemaa jira addunyaa keessa naannoo keenyarraa kan ilaalaa jirru kanuma kan wal fixu saba tokko gosa tokko kan immoo gargaaru kan wal fichisiisu moo wal nyaachisiisu moo warra biraatu warra fedhii adda addaa qabu. Biyya keenya keessattis kan ilaalaa jirru kanuma nutti fakkaata. Kanarraa ammas egaa Waaqayyo nu haa baraaru jenna. Ankaraa kootiin kanuma qaba Magarsaa wantati itti dabaltu yoo jiraate dabaliitti sagantaa keenya hin xumurra. Wanti inni itti dabalu Bafaqaadu amma arraan tana oduun miidiyaalee naannoo Somaaleetti babahaa jirtu walqunnamtii sabaa himoota miidiyaa Somaalee irraa tan mul'achaa jirtu. Somaalee regionalnews.com fi akkasuma ammallee albanaadir.org afaan Somaaleetiin katabamuu fi akkasuma ammallee baay'ee.com miidiyaalee kanarraa kan mul'atu guyyaa arraan tanaa guyyaa jummata arraan tanaa waraana Itoophiyaadhaa kan bobbaa deemu naannoo baay'ee kan deemu kan magaalaa Burhaaka Baajaaniin birarraa kiiloomeetirii 15 bira geessutti lafa dhiha isiitti fanjii lafatti boombii lafatti awwaalanii fi makiinaan lama akka gubattetti miidiyaa irratti bahaa jira ammaan tana.
Sanbira dabalee maasiin lola kanarratti namni hedduun akka gaaga'ametti himanii jiranii. Dirmachuullee naannawa magaalaa Baay'ee akka isaan dhaqqabdetti dubbatamaa jira. Egaa ammaan tana amma dura dubbiin qajeelootti addan baane bobbaa waraanni Itoophiyaadhaa warri wanda Afrikaatti wajjin jiru kan bobbaa isaan godhan irratti akkuma jirutti waraanni ammaan tana tarkaanfii irratti Alshabaab fudhate kun dho'isaadhaan fudhate kun bara guutumatti waraana Itoophiyaa ta'uudhaatutu himamaa jira. Hangam takka dhugaadhaan beene yommuu kan dhugaa ta'u taate akka miidiyaan Somaaliidhaa ammaan tana gabaasaa jirutti namoonni du'an wattaadaroonni du'an hedduu lakkoofsi isaanii gariin 56 gariin 57 ol ja'a akkasitti herregamaati jira. Haalli sanbooda ammaasiin lolli naannoo magaalaa Baay'ee dhiyaatutti lolli hamaan cimaan akka turetti illee dhukaasni gurguddaan akka dabaraa turetti illee himamaa ture jechuudha. Kanaafuu amma Alshabaab Keeniyaa qofa osoo hin ta'in illee biyya keessattis tarkaanfii fudhachuu qaban eegaltee fakkaatti humna isaa argattee hin beekne gara biraatiin mootummaan Ameerikaa humniti Ameerikaa tan Somaaliyaa jirtulleen guyyaa guyyaadhaan tarkaanfii irratti fudhachaa akka isaan kana miidhaa jedhanitti himaa sanumaa waliin wal qabatee akka bobbaa tana godhan. Dhiyeenya kana ammaas Alshabaab mana barumsaa seenanii ijoollee mana barumsaatti dargaggeeyyii mana barumsaatti qabanii butanii dirqamaaf akka militariidhaaf leenjiidhaaf akka isaanii ta'utti akka fuudhanii ijoollee 60 ol akka mana barumsaatti butanitti himamaa jira. Kanaafuu haalli naannoo san jiru hedduu yaaddeessa jechuun barbaade. Bafaqaatu haganuma irratti dabaluu barbaade. Magarsa inni Alshabaab har'a loltoota Itoophiyaa irratti fudhateera jedhamu kun dubbatamaa jira bakka adda addaatti gara nama 50ti kan du'e loltoota Itoophiyaa 50 du'e jedha. Karaa biraatiin wanti mirkanaa'ame hin jiru. Egaa ololas ta'uu danda'a. Olola ta'ee akka darbu hawwina karaa keenyaani namni keenya lammoonni keenya eessumatti akka du'an hin barbaannu. Yoommoo dhugaa ta'ee jedhee fuula duratti ilaallee irratti dubbannaa jechuudha. Isa har'aa asuma irratti raawwannaa kan inni itti aanu sagantaan keenya itti aanu wixata. Wixata walitti deebinaa ammasitti bakka jirtanutti nagaa ta'aa fayyaa ta'aa. Amma danda'ametti bakka keessanitti nagaa buusuu irratti wal jaallachuu wal kabajuu irratti hojjechuun dirqama lammummaa keenyaati. Dhakaa wal irratti darbachuun kuni wal mammadeessuun kuni eenyuuf iyyuu waan ta'u miti nuun fayyadu. Dhiifama argine irraa waggaa darbe bakka jirtanutti yaadaan addaan bahuun jiraachuu hin danda'a. Kanaafuu yaada walii kabajanii wajjin deemuun rakkina ofii ofuma keessatti fixuun barbaachisaadha. Dhakaa walitti darbachuu kana bakka jirtanutti afeettuu dhiiftanii ittuu dhiifne gaariidha jechuuf ma barbaanna dhumarratti. Egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti sagantaa keenya irraa asirratti raawwanna. Wixata sagantaa biraatiin immoo amma sagantaan wal fakkaatuun ijoo dubbii biraatiin wixata walitti deebinutti fayyaa ta'aa bakka jirtanutti nagaatti.